Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordofaa fi kabajamtoota keenya hundi keessanuu akkamiin nagaa qabdanii jira jirtu isin jecha, akkasuma warri amantii biraallee shama harka fuunee isin jecha, iitallee bakka ittiin isin ga'e namni rafuu jira jechuudha. Anis akkuma argitan roozaan teessanii kaatee halkan keessa sa'a 10 walakkaadha jechuudha. Biyya deemaa jira. Gara Baalee deemaa jira maatii kiyya bira jechuudha. Akkasii maatii kiyya biratti hiikee hin beeku. Kanaafuu amma ummaa tiyya, akkoo tiyyaa fi tana teetti hundumaa bira deemuuf hin deema. Akkasuma immoo haajaan qaba. Haajaan sun maali jechuun keessan hin oolamu. Dubbii kiyyaa fi kan Musxafaa kana maatii illee amansiisa jechuuf deema. Maatii kiyya jechuudha. Abbaa hayyaa ta'ee bakka nama hundattuu himuu fi ka'ee jira wallaa Oromoo tiyya. Ka'ee jira kun bakka abbaa yaachinaa dhufte jirti waan taateef. Baajaajiin maxxaachuu. Baajaajiin maxxatteerti. Ifa ifaallee dhaamsee jechuudha. Waan waan deemuuf deema jechuudha. Oromoo jira. Hanga xumuraa nama turaa amma deemu jirti roozaan teessanii. Kunoo meeshaa laalaa. Meeshaa baay'ee fuudhee deemu jira. Kun akkuma argitan baay'ee jira. Sa'aatiin kun halkan amma sa'a 11 akkas ga'anii gaheetiin hin jira jechuudha akkuma argitanitti. Rabbi karaa nagaa si haa ofu roozitti naan jedha inshaallah. Rabbi karaa nagaa na oofee na galchu, maatii kiyyallee rabbi nagaa na agarsiisu. Isaan biratti hiikeetiin hin deebi'a. Akkuma jirti argitan mannaaraa dhufeetiin hin jira Oromoo tiyyaa. Akkasitti meeshaa baay'ee takka qabaa silaa xayyaaraan nu deema. Meeshaan hedduudha. Akkuma argitan kun amma sagure jechuudha. Dachiin bariitee sagure sagure. Duraan silaa aanan waan hunda asii dhuynaa leemuu jaamtii isinii galee bakka aanan irraa dhuganitti hafuura fudhatanii qursii itti nyaatan jechuudha. Waaw, bexaam bareeddi jechuudha. Hortaa kabajamtoota kenna. Kana kana fakkaatti roozaan faati soomana qabdi. Ofirraa teettee ilaaluu jirti. Akkuma argitan kun karaa buunii jirra. Karaa buunii jirra. Karaa baaliyyoo deemutti hin jirra. Kanaafuu du'aa inaan godha. Rabbi karaa nagaa si haa funaan jedha. Kanaaf hanga xumuraa waan dhufaa turtaniif hedduu takka galatooma isin jaa, baay'ee isin jaaladha, isin kabaja. Ummaa tiyyallee maatii kiyyallee waliin agarra. Kanaafuu na faana tura. Baay'ee. Yaa kanaaf dirmatu gaafaan koo baafe na qabii harka koo yooniin ani kufe. Gaafa jibbe namni hula sana cufe, si qofa abdiin too rahmaan sittiin dhufe. Allah ya Rabbi gaarii. Rahman Rahim ya baarii. Allah wa hunda tolcha. Arja mootii tokkicha. Allah ya Rabbi gaarii. Rahman Rahim ya baarii. Allah wa hunda tolcha. Arja mootii tokkicha. Shakkareetiin si faarsaa imimaanis na hudhee islaama ta'uu kiyyaa hogguun ifiin yaadadhee tola kee yaa rabbi koo himeen fixuun dubbadhee ni mateetii malee hin arganne filadhee tola kee yaa rabbi koo himeen fixuun dubbadhee ni mateetii malee hin arganne filadhee. Maqaan keetu shittuu ruuhiitu urgaawaa deemni nu bilaashii deemarra mi'aawaa. Intalli hin dhaalannee maaltu sin qixxaawaa qalbiin hin ifattu zikirii ta'e haalawaa qalbiin hin ifattu zikirii ta'e haalawaa. Maqaan keetu shittuu ruuhiitu Deemni nu bilaashii deemarra mi'aawa. Hin dhalli hin dhalanne maaltu sin qixxaawa? Qalbiin hin ifattu zikrii ta'e haalawa. Qalbiin hin ifattu zikrii ta'e haalawa. Halkanii guyyaa guutuu ruuhii waa sin dagattu, si kachuun yaa mannaan gammachuu kan argattu, si arguun yaa rahmaan gammachuu. Akkasii hordofaa kabajamtoota keenya, kun ammoo seenee jira. Akkuma argitan mana Sa'aadaa jira. Sa'aadaan mana jirtu kophaa hayyaa, Sa'aadaan Adaamaa jirti. Ammoo amma isii jira. Oromooti, nama dabbara, wallaahi laazim nama dabbara. Hedduu tokko jechuun amma maatii keenya nama akkootii bira dhaquu hin dhaqqabu waan ta'eef, kanaafuu ammallee hafuura fudhadhee maal soda jechuun jira takkitti daa'imni nama dadhabsiisa. Karaa dheeraa kana deebii dhufee ammallee garas gad deemee hedduu tokko dadhaba. As kutuu mana Sa'aadaa buluuf hin deemaadha. Kophaa kiyya. Yaa Rabbi zawwajni. يا ربي زوجني، زوجني زوجة الحلوة، زوجة السالية، زوجة الغنية، زوجة بقى كل شيء اشتي انا نزوج በቃ በእውነት ammoo Arabii haasaa, ammoo Oromiyaa haasaa. Kanaaf fardaa qabdu jira, wallaahi lazim hedduu tokko dadhabe. Karaa yeroo deeman, bismillah, karaa ni ulfaata. Hedduu tokko ni ulfaata Oromooti. Meeshii kana yoo godhadhu fuulli kiyya ni jijjiirama. Maal isaa, wallaahi na dabbara, garuu gaafa narraa dhumuu gahe yoo ta'e malee namatti nama nama namarraa gurgurdata. Akka sirriitti akka kabajamtoota keenya, akkuma isiniin jedhe yookaan fatheriin Faatimee dhaasisiisuuf hin deema, fatherii yoo jechuudha hojii kan dhaqe lafa jechuun akka minee jaarsa argadhee minaa akkas akkasii akkas akkasiin jaa, fatheriin kiyya akka jiru wal jumaan laala isiniin jaa. Garuu fatheriin kiyya hedduu takka illee naan hin lolu. Hedduu na jaallatanii warraaf takkitti dhaaboonee jiraadhaa beekanii ija jaasanuu. Warri kiyyaa namalee hin qabu durba biraa. Kanaaf waan an jiru hunda ishii jedhan. Wallahi inshaallah rabbii waggaa hadhaamee akka itti jiru ni beekanii waggaa kana jechuudha. Waggaa kana kunoo Sa'aadaan na barbaada mooyyalee jirti. Wallahi alhamdulillah, warra keenya biratti inni ni aarii qaba yeroo sawwaatte warri keenya asuma dhufanii na dubbisanii deemanii. Subhaanallah, waggaan kun gadi hin dhaabatu, wallaahi wabillaa Oromotiyya. Addammoo kun yeroo jalqabaatiif gara warra keenyaa hojjechuu jalqabaa osoo hin taane, osoo gaafa wajjin inni nama wajjin hundi maashaallah baay'ee na godhaa isin jaa, baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabajaa. Hanga xumuraa waan faana turtaniif galatoomaa. Amma ganamaa godhachuu deema Oromooti jira. Maal godhachuu deema beektanii? Isinii mul'isu mee natti hin kolfitanii? Aandoomii godhachuu deema aftira irratti. Lubbuutii takkitti dhagaa amma hoo gabbee magaalaa illee hin bitadha jedhe. Kophaa kiyyallee nyaachuun natti hin tolu. Yoo waan biraallee hin godhadha jedhe, shunkurtii deemaatii amma reef galaa jira, waan takkitti immoo hin jirtu. Kanaafuu maaltu dhabaasa? Aandoomii. Aandoomii. Aandoomii nama ajjeessan jaanii dhugaa nama. Tawakkaltu alallah. Isin bitadhee ofirraa fiyyaa rifadhee cisaa isin jaa, baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabajaa. Hanga xumuraa waan faana turtaniif hedduu takka galatoomaa. Subscribe illee nuuf godhaa. Iidallee iida gaarii, iida gammachuu isiniif haa ta'u inshaallah. Ijoollee muqqibaamiti yaa mana madaabii taa isinii taa isinii wanni keessaa turellee inshaallah marti keessanuu maa afuuinanillaa afuuitunillaa isiniin jaa. Rabbiin bara dhufullee walitti nu haa deebisu. Rabbiin hin danda'a. Ijaanillee wan nu haa agarsiisu marrummaa keessanuu jechuudha. Oromooti yaa, baay'ee isin jaalladha. Baay'ee takkan isin kabaja. I love you too so much, my libbee isiniin jedha. Kanaafuu inshaallah abshiir, warra biyya arabaa jirtanii teettanii yaaddanillee ni galtanii, ni galtanii. Rabbi yaadaan muraadni keessan isinii haa guutu. Bakka Ramadaana kana irratti gahe isinii haa jedhu. Wallaahi laazim gahe gahe isinii haa jedhu Rabbiin alama. Rabbi aslan akka namaa miti. Rabbii gafuuru rahiim isinii galee. Rabbi osoo akka namaa taate nuti guyyaa takka hin jiraannu ta'e sila akka namni wal waanyuuf, wallaahi billaahi Oromootti akka namni wal dadhabuuf, akka namni guddina walii hin feeneef, akka namni baraa silaa baraa namni kun osoo humna qabaate wal fixaa deema baraa silaa osoo rabbiin gaditti jechuudha. Fakkeenyaaf namni kun osoo wanni ta'a aangoo wayii qabaate wal fixaa deema jechuudha. Kanaafuu Rabbi akka namaatii miti. Inshaallah waan isin dhibdee, waan isin yaaddan hunda isin haa taatu. Ka isin dhukkubsate isiniif haa yaallamu. Ka fayyaa qabu fayyaa dheertuu Rabbi haa kennuu fi umrii dheertuu Rabbi isiniifillee haa kennu. Akkasuma warri jaarsa qabnallee jaarsa isinii haa kennu. Ana wajjin jechuudha. Kun ammoo inshaallah Mustafaa fatana amma akka duraanii deddefee deddefee homaa arginetti gahee ittiin bu'u. Fatanee fatanee takka laala. Yoo Rabbiin awwala na keessa walii katabe waliin hanqannu, garuu yoo walitti hin katabne wanti godhanii jirtu hunduu dalagaa waan Rabbiiti jechaadha. Kanaafuu I love you too so much, isin jaaladha baay'ee. Hedduu kan dadhabe, wallaahi laazim gara waa godhachuu deema. Waan loomii godhachuu deema garuu malee waan biraa miti. Baay'ee. Ati maal keessanuu hedduu isin jaaladha, hedduu tokko isin jaaladha.